Yerumatti wajji nyaata wajji dhugan, namni hullee irra isii beeku hin jiru, hullee bira buree bira agaree. Saniifuu akka isiinis hedduu itti balleessite, akka nama takka hulleen immoo garuma laaffatteeti Rabbi jettee yoo kanniteef, wallaahi hedduu takka Rabbi irraa illee harkatti ilmaanuma san laaltee. Wardaa teenya tar sadiin kan laal shari'aa tana, wallahi tar sadiin kan nuuf feqe arrabaan if duuba na deebiste malee. Wardaan nama sin sodaadhu, miidiyaa sin sodaadhu, dhugan si hima, an kee sodaadhu. Allah wallahi laaziim tar sadi Muniiraan kenniif jennaan, hayyee Muniiraa teenya hin jeen. Muniira haya, Muniiraan tun amma gaa kanniif, hayyee narra harkattee kute. Muniirallee mucaan tokkollee narra harkatee kute. Haya tar sadi wallahi laazim keen kan nuuf hiike. Duuba intalti afaan ustu na haddaddi. Anis dhalaa, yaa wardaa teenya, mee gise dhalaan akka teetii akkattiin sirraa fuudhettee kaasii manguddoon haya gisetteen hin kannaaf jette asiin si ar wardaa yoona funyaan qabee sirraan fuudhe sin jette. Ati mee wardaa teenya, ati anuma, mee ati maaltu si dhaga'ama? Mee maaltu si dhaga'ama? Ani amma akkatti hin dhageenye, na dhaga'ameeti nanu roofuun tana fuullee san bakka isiin jirtanii Suudii sanitti hin dheeytanii fi ijoo ture akkanan seene. Namni takka beete akkuma namarraa dhaga'een itti dubbata. Hogguun roofuu akkasii dhaga'u, wallahi hedduu takka rifadhe. Akkami ijoolleen Suudii jirtu akkana wal godhanii, dila kana Oromoo ta'anii diina maa walitti ta'anii mana hidhaa wal geessu achi waltuma, maali roorroon tun jeetinin, wallahi mataan kun na Wardaa dhukkubuu ture. teenya, wallahi Amma ganama kana achi kun ganama kana achi kun mut godha nurraate waan siif sagalee nurra bashte. Mubaarak Musammaa ganama kana ragaa na achi barbaadde. Ijoolleen nama meeqa dhuftee kunoo qabrii isaaniitiif dhabanii haa kijibdu naan jedhani, akkana nu goote, akka nu goote, akka isaan guutu dhufanii santi ijoollee tana miidiyaa kanarratti himatan. Ijoolleen silaa nama cubbuu ta'e na duuba gaafatanii akkasin ragaan itti argame jechuudha. Silaa arraan tan ragaan natti argamuu baate, ana haadha badiiti. Si galtee? Ana ammas haadha ilmoo tan osoo waan fedhe ta'e, nama gosa kiyyaa, nama ibidda kiyyaan, haadha ilmoo garan jabaadhu. Duuba intalti akkasii miti. Waan isii osoo feete Muniiraa biran kutan, dhugan sitti hima. Uummata Oromoo dhiisii, Muniiraa biran kutu, wallahi rabbina shaahidaa. Muniiraan kan haya jee anaa taa'u jiru. Dhuftee na rabsee akkatti sirraa fudhadhee ganda kee keessa si qaanye sanaan jettee, gurbaa keenyaa fuudhuu deema jedhanii manguddoon gurguddoon dheeytee, sila akka isaan itti yaadanitti kijibaan dhaqanii achi nama gurguddoon qabanii na qaanyeessuu kaan. Garuu Rabbiin akka namaan jiru. Arrallee Mubaarak Musammaa bira dhaqeetti si qaanyeessattee duubaan na dhaadattee dhuftee 70,000 jettee ifumaa deebitee haqa if baastee qaanyoytee jechuu. Mubaarak Musammaati 70,000 fuute jettee narra keessee kaleessa ifumaa lakkii ani hin jenne, ani lakkii kanaan hin dogoggore jettee kutte jechuu. Silaa isiin na xureessuu qofa irratti xiyyeeffatte malee, silaa shari'aa isirratti xiyyeeffatte, ganama subii narra harkatti, wallaahi silaa Muniira narra harkaaf ture. Si galtee? Akka isin itti yaadaa jirtanii fi akka isin itti yaadaa jirtu dachii fi samiidha, obboleen kiyya. Nuti wal beeynaa. Nu jidduu baha. Warri biyyaatu nu jidduu bahee nu jidduu baha. Oromooti jedhan ammoo kabajaa fi ulfinan isinii qaba. Wallaahi nama isin bira kutee miti. Intalti akka afaan hadaawwattees gubbaa godhattuu fi akka isiin duubaatti jirtu adda, dhugan sitti hima. Hojiin isii tana fakkaatti kunoo. Nam murteessa. Wallaahi nam murteessa. Hayi. Ifirra dhaaba gise naa murteessan, lubbuu ta'e irra dhaabbadhaa naa murteessa. Kulle bar galatoomi, dhugaan ta Rabbiiti, beekadhaa, inni ka Rabbiiti. Mucayyoon ufumaa fura gaafa fudhatti baate, gaafa maallaqa danuu san dubbattee deebitee afaan tana bulchaateettee fi nan kijibeetteefu ishiin ragaa ofirra ba'aa jirti. Dhugaan nama lamaaf hin cittu, namuma tokkoof citti. Dhugaa qabdaa, dhugaan tan teetii bar, dhugaa tan ta'e haalaan jirru ammoo irra wayyaa ta'ii sin jechutti jirra. Akka ishiin laalini, Rabbiin nu dhugaa tan ta'e sii baase, tama Rabbii laali, atilleen haadha ilmooti, ishiilleen haadha ilmooti, haala ishii san hin laalini. Atillee dubbi dhaggeeffadhu ture baduu kiyya. Ati dubbii ilmoo namaa dubbatte, dubbi manguddoon jechuu qabdu jette, dubbii dhiiraa dubbatte, maashaallaa. Wallaahi Rabbi sirraa jaalatu. Isiin tun ilmoo haadharran jaaladha. Osoo ilmoo isiiti yaadde, an dhugatti sima akka isii akka itti turumbaduu jechuu jirtu kuni, yaa kuullee teenya, ilmoo isii tana isa haadharra jaaladhuudhaan jechuu jirtu na fakkaata. Maaliif jette, namni ilmoo ofii jaalatee ilmoo guddifadhaa beeku ilmaan Oromoo miidhu, ilmoo ofii ilaala. Namni gartee ilmoo xiyyan guddifadhaa beeku quufee akkas godhatee ilmoo namaarra hin deemu, hin wawwaraanu, hin tumu, hin cafaqu, niiraa namaan zallamu, dhugan sitti hima. Duuba namni ilmoo ifiitii ka isiin hin yaadin kuulleen maaliif yaaddiif? Akkami yaaduu barbaaddan isin? Mee sammuu bal'isaa itti fayyadamaa, sammuu Rabbi isinii kanne. Namni ilmoon guddifadhaa beeku sakan jee gajjee koshoo waan jiraata, dhugan si hima, addunyaa tanarra. Isiin ilmoo isiitii hin yaadneen hojii dorgomu jirti. Isin maaliif rifattaniif? Maal jechuu qassa bakkatti funyaan qabee sirraa fuudha naan jechuu jirti. Miidiyaa irra si qaanyisiin akkana sirraa fuudha jechuu. Jirti na haddadu jirti na wajji baal dorgomu jirti duubaani isin maaliif akkana godhattan? Hay dhala akka diyyaatii barboo. Ayyee, bareeda, Waan lama si seente duubaan. Gaafii bareeda. Hullee. Hullee, hullee, yaa hullee. Hullee. Ta'e ilaal, namni dhalaan tun beeta ni dogongorti. Si taaddattee si as faraarraatee amma baatii 2 guutuu dalagaa dhabuun isiitu bakka namni gizee wal lole, namni hojii nyaate harka walitti hin kannu, waluma as faraarraa si as faraarraate. Ati rabbuma rasuul jii sodaadhuti kanniif, yaa hullee, rabbumaa jiiti. Ani dhaggeeffadha. Wallaahi baalaman diigu. Ani si yoo saamiyaan dirqi narraa fudhachuu dadhabdee dadhabeette. Laal, ani ammas waan isiin fadhu dhugan siima. Duraanillee ittiin dalagadde jeetin kee. Dalagadheetuma akkana isii garsiisa jeetin kee, dhugan isin dhugan haasawarraan tana. Mee erga isiin haddadde itti shari'aa isiitti dalagadheetuman humnaan isii garsiisee ija isii guba jeetin kee akka isiin na haddaddeen. Ammoo gana miidiyaa kanarrattis takkittiin irraa dhabdeetuma akka manguddootti sirraa dhabdeetti, akka haadhaaf abbaa kiyya biratti sirraa dhabdeetti, gizee isiin sirraa dhabeetti akkana harka naa kannite booda fuudhee mana kannaaf malee abadan akkatti hin kannuuf ittiin wareegama. Amma dhuftee harkaa kan amma dhuftee asirratti harkaa kan nuti si dadhabee harkaa kan si dadhabee. Wallaahi hin kannu kam. Obsaa mee, isin hundinuu isin hundinuu obsaa. Isin hundinuu obsaa. Sagalee kana gaama. Amma dhugaa keetii, kuulleen dhugaa qabdi. Waan nama aarsuudha dhugaa dubbachuu fi akkanatti wal sodaachuu fi nama sodaachisuun kunis dhugaa nama aarsaa, isheenis dhugaa qabdi. Informationii kun hundumtuu kaleessa hin kennamne uummataaf. Garuu ati dhugaa guddaan tokko sii bahee jira. Osoo akka carraa ta'ee dhuguma ati maallaqa kanaa 70,000 jettee gadi baastee ajandaa si godhattee ta'e, xiqqoo ishee ajandaa taatee turte. Garuu immoo dhugaa waan qabduu fi dhugaan kee baheera. Kun saba guddaan nama hundumtuu hubateera, kaleessa nama 2,000 waamaa ture. Atis immoo amma nama tokko mucayyoo kana jilchiteetta jechuun amma kana adabdeetta iyyuu hirkaa fuutee haga kana boochiste. An amma kanan jedhu, osoo mucayyoon kun addana jiraattee dhiifama si gaafatte, saba kana duratti dhiifama si gaafatte, waan goote kana badii kana hundumaaf dhiifama si gaafatte. Wallaahi laal. Aboo obboleessa kiyya, waa dhugaa sitti himaami. Aboo obboleessa kiyya, waa dhugaa sitti himaami. Suyyuu sun kannuuf. Yoo suyyuuda rabbi akkana ka rabbii bu'annaa buute hin kannuuf. Keef. Ayi si dhala kiyya na dhala kiyya na haddadaan. Namni tokko balleessee, kuullee, kuullee, qoy kuullee, amma namni tokko balleessee badii godhe sanaan yoo saba duratti dhiifama siin jedhe gadi jedhee, kanarra maal dhiifama darbee maaltu jira? Kanuma amma furmaati qabnu kana. Adeeroo kiyya, afaan Oromoo afaan taane. Adeeroo kiyya, afaan Oromoo Jechuun Isii bira namni jira. Isii bira namni jira. Waan kana keessa Sagalee koo miti. Lakki, sagalee koo miti. Sagalee kan koo miti. Aboo, sagalee keetu nu rabbashi jira, waan qabadhu akkasiin cufi cufi akkasi cufi. Wayi, sagalee kooti miti yaa. La Adeeroo kiyya, laal, isin baallan naaf isii walii seenne turumbatu na dhiisa kasaa kara bifa amaa kamaal isin gizara misiritti hime anni daaraa mara laal. Bara amma Anaan isin beekna si dirqaan jirru barnuuti sumatti haasaa jira malee akka hamtutti nu fudhate sitti haasaa jira dirqaan. Nagaa kee turumbatu akka isin jette funyaan qabeetiin si xiqqeessee miidiyaarra sirraa fudhadhaa naan jette. Gaafa isin dhiifama ittiin irraa fudhatte, isin wanni isin jette muraanni guutameef, ani immoo tiyyaraan guutamne jechuu. Dhalaa akka tiyyaati funyaan qabdeen irraa fudhatte akkuma baallama itti sanin irraa fudhachuudha. Bas, nu jidduu baha baallama isin naa seente tun. An baallama kiyya guuttadhu malee, wallaahi hooduuti rabbiin hafuudhuu baatte, wallaahi addunyaarraa rabbiin nan galchin. Hagana. Kullee bar baalamni kakkee nutis ni garraa, rabbiinis ni argaa, haga ilma namatti nulleen garuu ka beeku akka guddaa ka argus rabbuma hanga sababa, garuu haga ilma namaatti harka kanitee jirti, wawwaataa jirti, boo'aa jirti. Bar hin kennine, bar baallama naa seente hin jedhu, bara afaan Oromoon beektu baallama naa seente miidiyaa irratti akkasirraa fuudhaa wayii baate isa kana filimaan siin jee bara afaan Oromoon beektaa. Intaloonis kijiba qabdi, kijibdi anillee argeen jirani, kijibdi waa takka illee sogoluu hin dandeessu. Ayyeen kan Yoo amma booda isiin gabbaatee, dhagahi kulle, yoo ishiin amma booda gabbaatee maqaa kakkee kaafte nan faama Torbatu afaan. akka isin jettanii fi akka nuti baallama olii seenne addaan siin jedheero miidiyaa irratti sirraa fudhadhaa naan jette haa fudhattu. Bar boonan faamta deerooti. Si faama, si faama. Akkatti funyaan qabee sirraa Mubaarak Musammaa bira rigee rigee sirraa fudhadhaa naan jetteen jee baran. Ana ta'etteen Duuba namaa. kuullee, obboleettii tiyya kuullee, biyya si himattee dadhabdee, miyyoon tun lafa si kadhattee Ayyee, haa dadhabdee fudhattu, eessa afaan baasi beektu, sirraa fudhatte kuullee? Aboo Maaf ilmi namaa baala kuullee, eessa baakati deetee sirraa fudhatte? Duuba maaliif sobda kuullee? Hay, miciyyoon tun lafa si kadhattee manguddummaadhaan Asitti lafatti inni si kadhatti as gubba si duuba eessa baasi sirraa furti micyoon tun humnaan sin dandeessu obboleetiyya akkam ta'uu barbaadda? Abbaa hirrummaa barbaadda? Okay, biyya si himatte maaf hin kenniniif? Isiin naan jee barbaanna san akka funyaan qabeeti miidiyaa irra sirraa fuudhatte haa fuutuun siin jechaa jira baran. Moo amma warri gasii gubbaa jiru tokko tokko dubbataa jirtanii. Wardaa ifirra dhaaba. Laa. Warri gasii gubbaa jirtan sodaataa jirtan. Sodaattuu warri gasii gubbaa jirtan hundinuu. Obsa meeqis akkas hundinuu kuullee waan akkasii waan akkasii waan akkasii jaa kuullee. Kuullee waan takka qofa siin jee yoo walii galee sanatti walii galee walii galuu baannellee sirraan gabbu'a. Kuullee dhugaa jirtu atis dubbatte ishiinis dubbatte ittiin hin dalagadha sichaa jirta. Waa atillee waa hedduu wal keessa dha'aa jirta. Mucayyoon tuyyoo har'a booda gabbaatee maqaa kan kee dhootte si wajji gabbaayee si miti nuu gabbee dura dhaabbatee dhukkee irraa kaasa. Yoo dhugaa jirtu san dhaggeeffadhu obsigaa obsigaa obsi kuullee. Ayyee amma gaa isii fidaadha. Isii miidiyaa irratti sirraa fudhaa san jette moon jenne deema. Isii Ni fidnaa fidaa namni ishii wajji walitti dhiyaatan fidaa yoo wal harkisaa. Ani laal quraana rabbiitti qabadha. Quraana na haa wattu hin jennette. Miira irratti dabalimee muniira dhuftu. Kuullee kuullee dhagaye kuullee dhagaye. Kuullee hin danda'uu naa kadhadhaa jechuun jirti. Intaloon hin danda'uu harka Rabbii jalatti dubbatin diina danfe. Natti dubbatin diina danfe. Bas na Miira keessan seenii ni dhiisa kaata miira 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 bijaan keessatti loltee naariin Ana rabbii jiraadha.